Ol nu qab yaa Rabbi mootii duniyaa diini haati hirkoo nu ta'i gargaarsa keetiini. Ol nu qab yaa Rabbi mootii duniyaa diini haati hirkoo nu ta'i gargaarsa keetiini. Haati Akkana jedhe bar sitti odeessanii jedhe sitti odeessanii akka islaama ta'aniiran baraan islaama jabaa ta'e jedhanii sitti odeessanii yaa ergamaa kiyya jaa Rabbi. Qul jedhiin laa tamunnu alayya natti hin odeessinaa jedhiin islaamakum amanuu keessan balillaahu yamunnu alaykum Allahaanuu isinitti odeessaa akka isin amantaniittan. Waa heddu isinii ta'eera an hadaakum isin qajeelchutti lil iimaanii iimaanatti in kuntum saadiqiin yoo dhugaan dhugoomsitanii jiraattan. Uf himaan deddeebinaa, uf odeessaan deeminaa Rabbiin hun beekaa jechu dubbiin. Allahaa waan fagaate beeka, waan ija duraa fagaate geeybaa beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Waan samii 7 keessa fagaate, waan dachii 7 keessa fagaate. Wallaahu Allaahaan basiirun argaadha bimaa ta'maluuna tokkoo tokkoo keetiin waan ati daladdu. Waan ati alat daladdu manat daladdu, kophaa daladdu nama waliin daladdu. Waan ati shuggaa keessa dhokattee daladdu, waan ati karaa keessa daladdu, waan ati qilee keessa daladdu, waan ati bosona keessa daladdu, waan ati magaalaa keessa daladdu, waan ati meeshaa gurgurtu keessa daladdu, waan ati meeshaa ergitu keessa daladdu. Waan takka takkaan anu nu hojjanne kana hunda Rabbiin beeka. Wallaahi waan telefoona kan kee ka qulfii itti goote keessa jiru jaartii teetii fi namarraa fi ijoollee irraa qulfii goote malee Allaha irraa qulfii hin goone waan achi keessa jiraa hunda beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Takka takka jalaa baatanii hin dandeettan. Kanaaf chaansiin qabnu hoo maal ta'u? Harka kennachuu. Allaha kanatti harka kennanne tawbaa deebi'uu qofa. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. رياض الصالحين بنadha dafaati. Maaliin? Eh? Waalaikum salaam wa rahmatullahi hojii rabbii kiyya. Hojii rabbii. Kutaa. Utuna ajaa'ibee fumatan. Intala karaa kana waan Astaghfirullah. Astaghfirullah. Maal kiyya jira fakkaata abba rabbii jedhe. Kiyya jira akkana naan jettan ustaaza. Ustaaza rabbii maaluma kiyya jira fakkaata akkas naan jettan. Anummaan maaluma isin godheera yaa mootii. Hin booya bakka anamman booya. Booyi booyi na godhe bakka dubbiin keessan kun na boochise. 11 maal jecha na dhaqqabaan. Waan an jedheef qabaa na qaqqabaayee. Innillee waa dabarse. Namu gadaa isaa keessa umu dabarsa alfa kheyrii taatee sharrii. Wanni feekii banate kana baratti namni geemii guyyaa qabataa miti. Maaliin qajeelte muree atillee? Eh? Yoo guyyaa malee lafa guutte bakka. Maal jetta? Gaafa kaani geemii godhataa ta'e jedhee na arrabsanii. Maal wannaa wayii taate ree maali? Kitaabul Fadaa'il hin buune ammallee. Kitaabul Fadaa'il haga ammaa hin buune. Baabu fadli sawaabi. Sawaaki moo suwaaki? Yoo ibaaraan qajeelchine kufee biraa akka sheeka kiyya dur Rabbi rahmata isaanii haa godhu darasaa ta'ee namatti ibaaraan qajeelchine jedhi jedhanii wanni cabse wali cufanii amma subeera filadhaa yaa wallaahi sikit dhiban muddamee namni halkan qo'ataa bulaan. Bakka isaa irra bulee. Rabbi dhufa ganama. Gaaf tokko guyyaa takkatti harbii takka cabsee jennaan cufanii nama qareeru filadhaa shufeera jedha. Ari jennaan muslimii irra jira. Ari kana hojjetee booyaa bulee ganama achi bade. Darasaan erganii maqaan allagee na fuudhan. Baaba kam jettee soddaa? Namootu samoona Dubaay namni dhufaaraa nama sannaa xalaftan haga nama nu jennu nu kennanitti lakkoofsa sii kennaane. Jamaa'a hojimati jettee ennaa ofa salee ofa. Ka rigaa rigatanitti silaa isaan ajajaa je. Ayyee muttafaqun alayhi Bukhari Muslim to deesse hadiisa kana. Waliin dhabu innillee rigama rakkoon qabu. Huzeyfaa irraa odeessan Rabbi sarraa haa jaalatu qaalan jedhe. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam ergamaan Rabbii ni jedhe. Rasuulli idhaa qaama min annawmi jaana biratti si bira leeli jedha ana bira nawmi jedhe. Yaa halkan irraa dhaabachuun kun hirribuma irraa dhaabachuu sunillee waluun dhabu. Idhaa qaama min annawmi yoo hirriba irraa dhaabate yashuusu ni rigataa faahu afaan ofii bissuwaaki suwaakaan. Muttafaqun alayhi. Ashuusu jechuun addalku na'am rigachuu ilkaan kana. Ammas Rasuulli alayhi salaatu wassalaam yoo ba'u sin rigata akka karaa irraa afaan hin ajoofne. Yoo mana seenellee jennaan akka jaartii isaatittillee afaan hin ajoofne. Yoo maastikaa nyaatanoo maastikaan gara tokkoonillee yoo si urgeesse gara tokkoon hin urgeessu. Rigaan ammoo ilkaan guutuu urgeessa. Jazaakumullah kheer. Ammallee umriin maastikaadhaa umrii gabaabduudha ka irraa mi'ooftu. Yooma san baddi yeroo muraasaan booda. Rigaan ammoo hiddaan rakkoo ilkaanii hiika. Adii kana kunoo rigaa akkana godhe laal. Rigaan ajaa'iba. Kana rigadhaa rigaa sirriitti. Walan itti godha akkana deebisaati. Kana kunooti. Kunoo warra kamiseen argituu namatti tola kunoo as kaatee tola kunoo. Jeerri sunnaa hordoftee jirti. Walal godhaa rigadhaa. Duuba afaan odoo hafuura si dhabu jaartii teetitti hin dhaqin. Yeroo dheeraa uummata keenya bara waan baratame tokko. Isiin halkanii qophooftiif inni ammoo akkuma ooleen oduu nafallee hin dhiqanne oduu bobaan illee waan sansan dha'u seenee dhaqee bira dhaqa. Abdurrahmaan duuba gaaf tokko fiittalleessee sijjaa filata. Maalu jaatta jennaan jaartii tiyyaa bareedaadha sapiraayizii godhuuf jee. Rasuula jeeni bar maan mataa filataa ta'ennaan akkana bareedee jaartii tiyyaa olitti seenuuf jedhe. Subhaanallah. Aadaa Arabaa irraa dubartoonni kilaasiin itti uffattuu fi kilaasiin jaarsa seentu adda. Maali jennaan gammachiisuudhaaf mufaaja'aa jettiin olitti seentee. Yoo malaayikama fakkaatti olitti seente qaallicha ammuma tana kunoo akkas hadaraan gariin maalii gonfa geente gad nama deebisa. Isinii taate kitaabni tokko. Jedha sheeman laa ilaaha illallah. Kanaaf yeroo dheeraa dubartootatu bareeda malee dhiiraa dhiirri maaf dubartiidhaaf hin bareedne isin. Ajaa'iba yoo ala ba'u suufa uffata yoo mana gale hoo supha lafaan qotaa kutanii hor ciccittu argite. Kayoo ulata waan dhabu. Waan akkasii uffata. San ta'uu hin qabu. Sirriitti jechuu ofii qaba inni illee afaan ofii kanallee sirri rigatee uffata bareedaa uffatee qunxaa bareedaa kaayatee waan isiin irraa gammaddu. Waa lamaan jaartii teessan tole jedhaa jaan. Suni maali jennaan uffata kee keessaa uffata isiin sii filte uffadhu jaan akka ati bareeddu hawwitii si yoo mara. Hin bareedne reema bareedne tagaa sanuma haala goota. Lammaffaan mistira ni muusha. Ijoolleen dubraan himinaan jaatti. Akkanaatti jedhama. Kayoon nama bareedee gabba yoo isii waliin dhufu yoo isii waliin bahe bare yoo kophaa ofii bahe. Laa, yoomiyyuu dubartii san hin jettu. Bareedee kan biraa jalaalaa. Dubartiin mataan fayyaa qabu yoomiyyuu akka inni bareedu feeti. Isii waliin bahee, kophaa ofii bahee. Kanaafuu akkana dhagaye. Hin hima, hin himu, hin himu, hin himu iyyuu, furtuu dhugaan himu iyyuu cadhaa mistirii haa taatu ta lammaffaadha. Akkana dhagaye, ustaz. Waa lama waan dubartiin teessan isinin jette dhagaya. Rakkoo qabaatte malee. Tokkoffaa, uffatarraa waan isiin isinii filte uffadhaa. Lammaffaa, nyaatarraa waan isin isinii filte nyaadha. Dubartiin nyaata dhiiraa ta'uu addaan beektee isin beeka malee ati hin beektu. Jara beeka waan faayidaa qabu. Mooyaan ta jaraati waan taateef. Tana lamaanitti dubartii teessan tole jedhaa jedhan. Astaghfirullah. Wallahi rakkoo qabda andarasa. Andarasaa cimeeyyii maaf qaraayise garaan abboo ijoollee naan fuutan ishee amaan an dulloota maaf qaraayise kanniin. Bara naa isin caalaa dulloota kunniin. Yoo jaartiin tiyya salaaxaa qofa nyaadhu naan jette yoo jedha kun ati qarama furdatteetti sanumallee faayidaaf siin jette. Kama isiin nyaadhu siin jette san nyaadhu. Wanni isiin salaaxaa nyaadhu jettee bar situ umrii malee gara jafee madaara. Kanaaf faayidaa qaba isuma ajajamiif. جزاكم الله خير. آية وعن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة نجت رضي الله عنها ربي سيرها جالت، كنا نعد لرسول الله، اللهم صل على محمد وسلم، رسول ربي تيف ككفي سنو تاني جتي سواكه رقا إساء وطهوره، سواكه وطهوره كل السنيت. Akkasuma ammallee فيبعث الله ما شاء، abbaa barbaade rabbiin ni kaasaa jaan rasuul. أن يبعث من الليل jechuudha hirribarra. Silaa yooma rabbi si kaase malee hirribarraa baratin kaatu. Ashaabul kaaf waggaa meeqa rafan? Waggaa 309. Allahu akbar. Atillee achumaan si hambise maaliif beekta? Guyyaa ati dhalattu, guyyaa hirribaa kaa, sa'aatii hirribaa kaatu rabbuma beeka, waan rabbuma si kaasa. Mucayyoo takka Khadiijaa jedhanii teenne takka jira, warra nafaqaa kiyyaatii duri. Waggaa geette haati utuu hin deenne. Mana yaalaa fidan, hin geenne jedhan. Waggaaf ji'a 5 geette, mana yaalaa fidan, guyyaan hin geenne. Waggaa 2 geette, ammallee mana yaalaa fidan, waliin dhadde. Amma guyyaa kana Amaariffa beektanaan jedhanii katamaa namni keenya dura Amaariffan beekuumi baadiyyaa isaani waliin dhan. Maali guyyaan hin geenne jennaan, guyyaan teessii haa geettu. Ijaarsi dhabanaa isaa gurra cufe doktor. Jaartii watiyyaa guyyaan hin geenne taan baay'ee sagalit deettiitti yoo inni waggaa 2 guutuu ta'uu diddeen maali jee. Maal beekaree jennaan, doktoraa miti, maaliif mana yaalaa banattee ta'atta qofa kana wallaaltu jee. Wallaahi waggaa 2f baatii 6tti. Waan ilma namaa. Ji'a 30tti dhalatte. Haafiza Quraanaati amma, subhaanallah. Jirti. Eh? Sa'aatii finni dhalatuu fi sa'aatii hirribaa nama dammassullee rabbumatu beeka. Akkas. Ayata tokko maal jedhe? Rabbiin lubbuu itti barbaade achumaan kee, lubbuu itti ajame achumaan keessaa qabadha bar jedhe. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها. Rabbiin lubbuu tana itti guuta jedhan hennaa isiin duute san. Ta manaa baan duuteen jirre. Ta Itoophiyaa baadiyaa keessa ciiftee abbaa kiyya. Hagicha harreen rafaaru bira ciiftee asiin harreeni ficcaan harree itti ajaa'u, ka achiin gubbaan jabbileen itti ajaa'u, ka asiin ibiddi as jiru, ka asii tuhaanni nyaatu, ka asii eenyuun nyaatu, ka asiin jalaa erbeen itti qabbanaa'u manaa baan Ameerikaa bula abbaa kiyya. Achi ciisee bee Saudii bula, achi eda ishaaraan makkattu fargee jaamu kure. Allahu akbar. Jireenya ajaa'iba, jireenya dhibee hin qabne, jireenya alarjikii hin qabne bara. والتي لم تمت في منامها. Ta manaa baan duutee hin jirre jee abbo. Asuma taa'ee kunoo gaafa garii Abdul Gaffaar asuma ka'ee Baaleen dhaqee, achii deebi'ee Kanaadaa dhaqee, Awustiraaliyaa obboleessa bira dhaqee, achii gara galee Suudii hajji dhaqee, asitti deebi'ee bakka hojii jaartii bira dhaqee manaa baan ammallee deemaa bulee ganama achii. Anuu eega biyyatti nu والتي لم تمت في منامها jeen ammoo. Ammoo waan nama sodaachisaatu duubaan jira. Wanni nama sodaachisaa maali? فيمسك التي قضى عليها. Ta itti murteessa achumaan keessaa qabata. Akkuma baateen itti deebu dhorge. ويرسل الأخرى. Taawwan ammoo itti dachaasa jedhe. Halkan edaa kana warra rafe keessaa nama hedduutu achumaan rafeera bara. Yeroo tokko suma qaraanu ishee Umarii tokko waliin rafna, Rabbi rahmat isaa haa godhu. Leelii waliin salaanne, sooma hojjetanii soomaan oollaa. Arraabbannee akka fajriin geettuuf jennee rafnee, yoo fajrii akkana hirriba keessaa dammaqanii na qorreera, lutti isaa kun cinaan kiyya kun hin jiru. Maal ta'e, yoo ilaaluun du'eera. Poolisiin Itoophiyaa cubbuun laallattu isa ajjeesee reeffa jedhanii na hidhan, haga reeffi Addis Ababaa dhaqee deemu nama lamaan jedhaan lolachuu fidanii nu hidhan, nama achi keessa mana jiru. Allahu akbar. فيمسك التي قضى عليها ويرسل الأخرى. Akka jedhe kanaaf abbaa barbaade Rabbiin kaasa kaa, subhaanallahi, halkan sanirraa. فيتسوك eegana ni rigata yoo hirribaa ka'e، ويتوضأ ويصلي hin wudu'ataani salaata. رواه مسلم، إمام مسلم توديس حديث كان. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال جدي، عبد الله بن عباس توديس، ابن عباس قال جدي، عبد الله أنت بيك وعن انس، نعم، خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال جدي ابان همزاكم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اكثرت عليكم في السواك. نعم، isinitti baay'eesse rigaa rigachuu kana, akka gara dirqamaatitti achi dhiyeessee jechuudha duuba. Shari'ii bichi qofallee osoo hin taane urfiin illee nama fayyada rigaan kun. Namni nama bira akka taa'ee akka fedhetti haasa'uudhaaf uf qulqulleessuudhaaf, qulqullinni ammoo asii gakka'uu qaba. Gubbaa kana qulqullaa'ee namni ammoo afaan ajaa'uun argineesi. Ka bira taa'uu nama jibbisiisu. Ka sujuuda yoo bira bu'an dadhaban. Ka xiqqu namatti. Uduu bar qorsi harka jiru. Riga matana qofa. Waan biraati miti. Sun waan biraati. Sun waan biraati. Guyyaa irraa horii gatte sun illee wannan jedhu hin bahu. Na'am. Kanaaf insha Allahu rasuulli akkan jedhan jechuudha. وعن شريح، شريح الرا وديسن المهاني، شريح المهاني الرا قال جدي: قلت لعائشة، عائشة ران جدي رضي الله عنها، ربي سير راها جالة جفت، عائشة ران جدي: بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته؟ قالت: بالسواك. يا سلام. رواه مسلم. حديث جبل سنو yoo mana ol seene assalaamu alaikum jedhee, rasuulli maaluma jalqaba mana keessatti awwala jedhee gaafadhe jedhee Aishaan. Maaliin jalqaba? Mee namni naa himu mallattoo kana. Salaamu alaikum jedhee otuma reebbanne mee. Lafa barreessaa kaajoon mee maaliin jalqaba? Namni kana beektan mee? Silaa namni bara amma kana barateera. Rigaa, siwaak, rigaa, siwaak, rigaa, maasha Allah. Oromifa dagattanii jirtan adaa warri biyya alaa jirtan. Jabaadha, Rabbi si waliin haa jiraatu. Rasuulli mana gallaan illee rigaa rigatanii. Manaa baanis rigaa rigatanii. Salaataaf ta'anillee rigaa rigatanii. Adada salaataatiin. Maali jennaan malaayikaa Rabbiitti isa ulgeeffatan bootti Rabbi. Kun salaata irraa qeebaluuf. Warra biraatis isa rabba'ee jira bar. Salaata asraafa malaayikaa lamatu beeqixxee wal argaa isa biratti. Warri ganamaa biraa lixuuf amaanaa warra galgalaa warra galgalaa sani kenne, warri galgalaa warra ganamaa irraa amaanaa tarakkabuuf jidduu san keessa jira qaallichi kun. Afaan qulqulluudhaan jara kana qunnamuudha qaba. Kaalsii ajaayaa godhattee masjidan seenin. يؤذي الملائكة ويؤذي ابن آدم. Naam. Malaayikonni azaa geetti waan ilmaan aadamii azaa geettu. Dhiqadhu qaama kee. Yoo saamunaa yoo deodorantii waan bitattuun dhabde, guyya guyyaan dhiqadhu. Yookaan deodorantii ofii godhi. Hafuura gaarii, xarana gaarii qabaadha. Jazakumullah khair. Baay'ee dhuma sirriitti nu himtan dhiiratti. Kana caalaa itti isinii hima jedha. Jazakumullah khair. Tole. Jarri ijoollee guddisan baay'ee. وعن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه قال Abbaa Muusa al-Ashariyyii irraa odeessa, Rabbi sirraa haa jaalatu, qaalan jedhe: دخلت علي النبي دخلت على النبي صلى الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي irratti seene jedhe. عليه وسلم. وطرف السواك على لسانه، qacceen rigaadha arraba isaa irra jira jedhe. Akkanatti rigatee ka'e bakka rigoo ibsan akkana inni erganii beektami, tuniif tun baachi wal gargaartii be, tun duubarraan, tun afurraan, طرف اللسان haya. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم. وهذا لفظ مسلم، لفظ كن كمسلم. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه صلى الله عليه وسلم قال إن جد السواك. وسلم طهارة سواكني كن كل أفانيتي فيداجي. مرضاة للرب. أما اللي مرضاة للرب، جالل ربي سيفي داجي، نمني تكو غافة كل نقباتي ربي سجالتا. رواه النسائي وابن خزيمة في الصحيح. آية كجين أبو. وذكر البخاري في الصحيح هذا الحديث تعليق بصيغة الجزم. صيغة الجزم، صيغة مرماتين الرافمير حديث نكون. وقالت عائشة رضي الله عنها ما هي. وعن ابي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله صلى الله عليه وسلم. الفطرة خمس. فطرة شني أومان إسلام مان الرت نمني إسلام الرت دلتي واشنجري. أو خمس من الفطرة الكتاب والإسلام. يوكا واشني واني إسلام نكرا غوتي ومنم نكرا عادت قرأت واني إسلام مان أجمت تلفته سنين أجمهاتا وجدت. الكتاب والاستحداث. تكفان الختانة، ختانة قول مرجو ختانة وتقليم الآية. والاستحداد. والاستحداد جتون رفين سقام سالا وفر مرو وفر هادو. وتقليم الإظفار. وتقليم الأظفار جباب سو كنشا كنت كنين جباب سو هندرسنا كنو جباب سايسين جرني رسولي كنت هندرسنا اللي كيسن اللي كبران اللي كيفتنا. والله بريدنا أكنا كربي جري كنا أقول وما بريد سيفتنا ظهرك أكنا قوتني كي أكنا قولي هم تكون بريدو كيسن وصول أي اللي أنا رسمينا ما لجنان هو كن جالسنا يسمينا ولا ننو مين أنا ما تفيد نمام بوشورة جتني أدني مين شيء تبي مثلا وما ندندو كنا برسول لندوك مال جنيت شنم بكم سان كاي كيسا كين شمرات ناجني. ونطف الإبت جتون أمور في سببانا بكسو فرا. مرتونتا قاسو فرا والمعقلات. وقص الشارب. وقص الشارب جتون فرو فرا كاسو يوكا قبابسو أفرون بيتني أفرون كاسي كان شنب إذا سيفة سيني كنو قد إسني دي مكان كاكوفيا تيك توك لنا ما كنت تولي نمرت تتذكر تاني جول إسيسا. متفق عليه. متفق عليه بخاري مسلم توديس حديث كان. الاستحداد. استحداد جتوني. حلق الأعينة. حلق الأعينة وهو حلق الشعر الذي حول الفرج. رفنسا أعينة جتون رفنسا ستي آنا تأكاسو آنا شعر الآنا جدنين. Akkasuma yookaan ammoo rifeensa moggaa qaama saalaa jiru ofirraa kaasuudhaan istihdaada jedhaniin. Hanga yoomiiti kun jennaan guyyaa 40 dabruun qabu achi asitti ammoo kaafnaan waa tole. Guyyaa 40 ammoo dabruun qabu. Kitaabni sanama qaba dhiiraa bichaa dubbate moo لايك والله لذيذ حتى لايك مجد طالب بو انجو يعني آية ويا صدام عسي ويا afurtama asitti muru afurtama achi asitti torbaan lamaan sirreeffatee torbaaniin sirreeffatee ji'aan sirreeffatee garuu akirri guyyaa 40 taruun qabu odoo hammamuu biizii ta'e namichi kun. Haaya. وعن عائشة رضي الله عنها قالت. جفت عائشة نديست رضي الله عنها ربي سير راها جالته. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم إرجما ربي. عشر من الفطرة. وكدن أوم مرة جيجي. قص الشارب وعفاف. قص الشارب. تكفان أفرو قبابسو يوكا خاسو. وإيفاء اللحية. هادو نبو قبابسو تكا الراكاسو نبو أريد كان. حتى أنا هدوم ما تمر جوجراني خاسون لين أبو اتمني سوف ربي سيكني. يو أكا جتشي تاتيا تنا جتشبدي سركب تملي. Ati yaa gadhiisa. Tanaa numa qaba baroota keenya guddaan qabu xiqqishuu yoo tasii qabanii abbaanota moo kanaa asii qaban turan. Tole. Wassiwaaka kun ammoo ilkaan rigachuu. والاستنشاق بالماء. Istinshaaqa bishaan kana yoo hirribaa kaan funyaan keessa ol fudhachuu kana. وقص الأظفار. Akkasuma qassul asfaar qeenca qubaa kana gaggabaabsuu. وغسل البراجم. Gaslul baraajimi je'een aqdul asbaa humna gubbiinii kana dhiquu, humna gubbiinii humna jala kanniinii akka wal ga'u jechuudha. ونتف الإبط. Ammas rifeensa bobaa buqqisuu. وحلق العانية عاني. Rifeensa qaama saalaa ofirraa kaasuu. والانتقاص الماء. Intiqaasul maa'i bishaan istinjaa ba'uu bishaaniin. انتقاص الاستنجاء. قال الراوي راوين جده ونسيت الرافد العاشر كنا نفان الرافد جد إلا أن تكون المضمضة للوكي تو أولت جد أفن للوكاتشو. قال وكي جد وهو أحد روايته انتقاص الماء جرين جد سنبر انتقاص الماء اللي جرين يعني الاستنجاء استنجاء سنجين. رواه مسلم، مسلم توديس حديث كان. البراجم جتون بالباء الموحدة والجيم وهي عقد الأصابع humnoowwan camnana qubbiiwwanii jeen. Wayfaa illihiya areeda dheeressa jechuun maanaa laa yanqusu minhaa shay waan takka illee irraa hir'isuu baachuudha. Areeda mallattoon dhiiraa dhalaa areedaan beekama. Zayyana allahu rijaala billihaa wa zayyana nisaa bizawaa'iba. Dhiira tana Rabbiin areedaan bareechise, dubartii martiidhaan bareechise. Namuu waan Rabbi isaa kenneen bareeda. Tole boo. قال الراوي رويست ونسيت العشر إلا أن تكون المضمضة. Bukaata finneen ni ganaatti jira hayyee obbo. قال وفي وهو أحد رواته. Tokko oduu sadeessaa isaa keessa. انتقاص الماء عن الاستنجاء. Intiqaasul maa'iin sun istinjaa jechuudha jedha. رواه مسلم. Muslimtu odeesse. البراجم بالماء. Baraajimi jechuun وهو aqdul asaabi الأصابع. Humnoowwan qubaati jee. والإيفاء اللحية. Wayfaa ullihiyaa jechuun areeda dheeressuu jechuun maanaa hiikaan isaa laa yanqusu minhaa shay waan takka illee irraa hir'isuu baachuudha jee. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي اللهم صل على محمد وسلم. ارجم ربي قال انجري. أحفوا الشوارب. أهف الشوارب شوارب gabaabsa affarroo keessan ofirraa kaasa. Aafuu fi wa'afuun adda. Wa aafuu allihiya areeda ammoo itti dhiisa, areeda dhiisa. وأعفوا لحية من؟ Lihiyaan areeda, kun ammoo affarroodha. Affarroo ofirraa kaasa, areeda itti dhiisa jedhe. Muttafaqun alayhi. عليه. Bukaarii Muslimtu odeesse. باب تأكيد وجوب. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. آي بلوغ المرام. Seenaa. Galgaluun kan irra. Mustanii. ورا قرانات. Ah, Quraan. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Warra Quraan irra. Galgalu. كتاب الصيام من الدلة. Ya Allah. Allah ya Allah. وعليكم السلام ورحمة الله. كم أين ولا لا جرت متاتا متاتا كم عافية أنت أي مامي هذه سينوت. حديث ابن عباس: احتجم وهو محرم واحتجم وهو صائم. حديث ابن عباس. Baasi. 600. Yalla of. Sallallahu alayhi wa sallam. اللهم صل على محمد وسلم. بلوغ المرام حديث 553 برت نسكا ودبا كتاب الصيام من الرجل حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما ربي سان الرهجالة عن النبي صلى الله عليه وسلم إرجم ربي احتجم كوبته على حرمتير واحتجم أما اللي كوبته وهو صائم رواه البخاري. وعن شداد بن عوس رضي الله عنه شداد الموسر وديس ربي سر هجالته أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى على رجل قربائر في بالبقيع بقيت وهو وهو يحتجم إساء في رمضان كيس فقال انجلين أفطر الحاجم والمحجوم كوبتاني في كوبان الله كي جراج رواه الخمسة بدر قافتني كاردا وسام بن أحد وابن خزيمة وابن حبان. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أول ما كرهت الحجامة كوبان تما جبم تلساي من متصومة قبوف أن جعفر بن أبي طالب جعفر المباطالي احتجم وهو صائم فمر به النبي صلى الله عليه وسلم ارقم ربي ردفه فقال انجلين أفطر هذان جلت لجوه التجن كهي كوبي في كوبي ثم رخص النبي صلى الله عليه وسلم بعد إيغسني ديبيلا فيسي في الحجامة كوبا كيست للصائم وكان أنس يهجم وهو صائم. درجة الحديثين حديثة 555 و 554 صحيحان لجو صحيح. قال الإمام أحمد البخاري عن حديث أفطر الحاجم والمحجوم إنه أصح جم أكن جرين إمام أحمد بخاري الله حديثني ككوب الله ككوبة الله هي كنيرا جلو سري جراجله بابا كان كيست. وقال إمام أحمد حديث أفطر الحاجم والمحجوم يشد بعضها بعضا قرين ساقري جبس. وقال الطهاوي وغيره هي أحاديث متواترة حديث ولد أبتان عن. وقال الشيخ الإسلام الأحاديث الواردة كثيرة قد بينها الأئمة الحفاظ. وقال ابن القيم في شرح سنن أبي داود الثابت النبي صلى الله عليه وسلم نعم احتجم وهو محرم وأما قوله وهو صائم فإن الإمام أحمد قال لا تصح. حجينا فرمتي كوبت حال سوم من قبونا مو كان رجل أكنت ترارسني من الفن والله أعلم. انتهى. زين بيه يكون الآخرين صلاة أسر رقص صلاة دقتين أنت إشايت خلاص سلاويتني مرة كم بتاعين كده ديبين رقص دقتين. الله ربي يا جبا خالق ولا جبا يا جبا جبا صداني كموت انتسان قدانه. الله ربي يا جبا خالق إلهي جبا يا جبا جبا صداني كموت انتسان قدانه. الله الله يا الله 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 يا الله سكن النوامرتي.